Hai akkam jirtu naguma keessanii dhaggeeffattoota kabajamtoota hordoftoota YouTube chaanaalii kootii ani nagaa kooti galata waaqayyoo ta'u har'ammoo yeroo hunda hin gaddinu yeroo hunda waa'ee barumsaa hin dabarsinu mee iski viidiyoo dinqii ta'een isin agarsiisa jechuudha. Viidiyoo kana hanga dhuma ga'uu laala share like godhaa na jajjabeessaa jechuudha. Ingidihi addunyaa kanarratti wantoota dinqii fi kolfa ana waan baay'ee na ajaa'ibsiisee jira. Maanninyawum viidiyoo kiyya share godhaa like godhaa na jajjabeessaa. Amma gara viidiyichaa tanaan sin dabarsa jechuudha. Sirba haaraa amma dhufe tokko dhaggeeffadhaa. Namoota hedduu itti fayyadama. Ilaalame walumaan viidiyicha. Video kanarra waa hubattan jedhee tanan yaada. እንግዲህ የመዳብ ሸቃሎች እንግዲህ እኛ አልተሻልንም ማለት ነው። ከኦዴክስ ክሎሬክስ ጋር እንዴት ናችሁ? እንዴት አደራችሁ? በፊትም አናቃችሁም ነው። እኔ እኮ በጣም ያስቀኛል እና ብዙ ተሰራጭቷል ማለት ነው ይሄ ቪዲዮ። ሁሉም ሰዎች እያዩ ነው። ነሞ ተባየት ኪስር ባጅራ የቹዳ amma sirba haaraa dhufe odeksii fi kilooreksiidhaaniin itti buhaara dhastiniin jedha. Mimanninya viidiyoo amma dhuma ga'u ilaala baay'ee na qofachiise. Namoonni hedduu nama odeksii kilooreksii nama bakka tokkotti fidanii raawwatanii itti sirbaa jiran jechuudha. Namichi kunillee haa galatamu kan sirba kana baase jechuudha. Inna baay'ee nama buhaarsaa safarree tiitii kun maqaa isaanii beektan jechuudha. Iski mee itti buhaara garuma viidiyootti sin dabarsa itti buhaara. Kan namichaatti na kofalchiise namichi mooyyuu eessa jira silaa inni biyya arabaa dhufee hojjetamu ajaa'iba kan bira kana arabaa iyyoo diraama makkoo barana guduma hageenya nuti silaa barii sinillee akka itti buhaartan abdiin qaba jechuudha. Viidiyoon baay'ee nama kofalchiisa. Isheen illee silaa dubartiidha biyya arabaa dhufte hojjette. Inni hoo biyya arabaa dhufe hojjetamu silaa ta'e Itoophiyaa jiramu. Ana kan namtichaatiin na kofalchiise. Odeksii waan dhiitetii dakashee buuse. Maanninyawum kana qofa miti ammallee itti fufa jechuudha. Viidiyoon isa biraa jechuudha. Ena waliin tura buhaaraamee addunyaa kanarratti wantoonni dinqisiisoo fi wantoonni nama kofalchiisuun akkuma wantoonni nama gaddisiisan baay'atullee wantoonni nama kofalchiisullee ni baay'atu jechuudha. Inna itti buhaaradha. Mee yeroo hunda hin gaddinu itti buhaarame na waliin tura. Viidiyoon inni biraatis itti fufa jechuudha. Na waliin tura. Amma ga'ay miskiin qaana'ee jira qaana'ee. Wayne miskiin kanarraa dubartiitu dhiira ashanfatee fuudhaa jira. Amma hoo dhiirumtuyyuu dubartii fuudhuu kunum qalabatiitti godhuu qaana'ee jira jechuudha. Akkamitti itti godha gaamee isiitti godha jechuudha. Amma irraa garagalteetti itti gooti. Hay miskiinatiyya way miskiinatiyya wayne kan ammoo wal jalatti kufanii wal gabbaranii aadaa dur kana wayya aadaa ammaa kana manna dhugaa. Yeroo durii amma aadaan maal agarsiisaa inni kuni aadaa dursan ibsa jechuudha. Yeroo durii haadha fi abbaan keenya jechuudha odoo inni isheen ilaalin isheen osoon isa hin ilaalin jechuudha kan wal fuudhan. Amma hoo aadaan inni kuni isa san ibsa jechuudha. Sababni isaa maaliif ijoolleen kuni lamaanii daddaa'imanii wal qaananii hunkaan daa'ima dhammaa dhisiti. Guddaa daa'ima xiqqashoo dhisiti guddaa dhisiti xiqqaanu amma dubartiin dhiira kuffistee sineerumaa na fuudhiyetti xalayaa barreessaa sadarkaa jirtu kanatti ijoolleen kun immoo aadaa isa duubatti faasan duubatti faa yookaan siniin jedhu aadaa yeroo durii san calaqqisiisa jechuudha. Oduu namoonni hunduu akkana ta'e dubartiin illee hirra kastuu hoo fuudheellee hin ari'u jechuudha. Maaliif namoota akkanaa kana kan nuroo isaanii sirriitti qabanii sirriitti mijeessanii nuroo mi'aawaa jiraatan jechuudha wal kabajaa. Maaliif namoonni amma qilleensuma irratti wal janajjananii erga waan hundaa xumuraniin booda
walitti dhufan jechuudha. Garuuyyuu inni sun yoo walitti dhufan wal busheessu bakka tokko duraayyuu alatti fixatanii hin ulfaata jechuudha. Silazii ani ijoollee kana nan kolfallee nan dinqisiisallee nan gargaarallee nan deeggarallee jechuudha. Sababni isaa namatti tolanii garuu ijoolleen hedduun TikTok irratti akka waan qoosatti yookiin hin arrabsanii jechuudha. Maaliif sa'aatii amma teknooloojiin babal'ate kanatti maaliif akkatti qaananii maaliif akkatti sodaatanii jechaa jiran jechuudha. Maaliif aadaa viidiyochi kun aadaa isa duubatti faasan waan yaallafoo kaalchararii waan ደግሞ aadaa duubatti faasan agarsiisa jechuudha. Maaliif nama kofalchiisallee akka barumsaattillee waan darbine waan abbootiin keenya keessa darbasan ibsaa jira jechuudha. Akka qoosattillee akka kolfaattillee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Garuu እና baay'ee nama zazzananii nama mararanii እና kana qofa miti viidiyoon inni biraa hoo ni jira jechuudha. Mee waliin itti fufna. Amma warri meekaappii dibattanii kottaa fuula keessan ilaala. Amma fuula ishii xaragee akka kana bareeddaa jedheeti yoo irraa xaragu kana fakkaatti kinoo nama sodaachisti. Duubatti isinii deebisa viidiyoo. Fuula ishee hin lallaafti. Amma yoo harkatti dibatee ilaalu duqeetii fuulatti dibattee jirti. Ay miskiina kiyyagaa kinoo kana. Fuula keessa normaaliidhaan irratti yaadda warri iyaatan amma viidiyoon kun barumsa qaba jechuudha. Maaliif fuula keenya dibannaa ija keenya yaararratti laxxafannaa asirratti laxxafannaa asitti dibannaa iski normaalii keessanii ni dhufaadha jechuudha. Anillee amma sinissobo kaameraan kiyyanaa hatsadda'ee jira. Anillee akkasuma san osoo siniin taane hin dibanne garuu. Dhugaa dubbachuudhaaf waa tokko homayyuu hin dibanne. Garuu kaameraan ani itti fayyadamaa jiru qulqulleessa jechuudha. Fuula cidditti godha malee waa tokko homayyuu hin dibanne. Afaan kiyya irratti illee homayyuu hin dibanne. Hidhii kiyyaallee homayyuu hin dibanne jechuudha. Silazii normaalii keessanii dhiiratti yaadadha. Maaliif alatti duqeetii garaa dibattee hoo dhufte mana keessatti boru yoo isa waliin ciistu koyyuu duqeetii sana isaa argattee dibatta. Nuroo qabdee waan hundatu si dhiba. Silazii normaalii keetiin itti yaaddu yoo si jaalate yoo si dhiise dhabaqqa. Normaalii keessanii dhiiratti yaadda jechuudha. Duqeetii garaa araboonni amma fuula ishee duqeetii dibatte. Amma yeroo duqeetii san ofirraa dhiite mana keessatti jechuudha. Harree kinoo gaxarii kinoo daaraa keessa gangalate isa fakkaate jechuudha. Isa fakkaate dhugaa waaqayyo seestallaati. Innaa silazii duqeetii hin dibatiraadha. Kararoota garaa fakkeenyaaf amma artifishaalii mataa artifishaalii fa'aa warri godhatanii mataa keessan dheereffatanii daallee keessan asii faccisu sochoofta suni gaafa abbaa manaa kee bira geesse mataa sunis artifishaalii hojjechuu hin dandeessu. Unkaan hojjechuu dhiisitu ofuu hin yaadattu jechuudha. Sababni isaa nuuroon kee hin ulfaata jechuudha. Nuuroon akka ati amma kophaa jirtu kanaa miti. Garuu jalalleewwan keessanitti yeroo dhiyaatan normaalii keessaniin itti yaadadha. Amma inni ishii fuudhu maaliif duqeetii dibattee bira dhayxee waan ta'eef normaalii ishii fedha dhiirri normaalii jaalata jechuudha dubartii. Viidiyoon kun kana barsiisa jechuudha. Ammallee viidiyoon biraa itti fufaana waliin tura. Amma akka ishii godhu laala. Ere basma waldi manfas godhu. Akka ishii godhu laala amma ishii tana. Akkuma ishii godhu laala. Rabbiif jedhaati. Ere basma waldi manfas godhu. Inni kun ana waan akka kofalchiisu tokko humtuyyuu hin jiru jechuudha. Sababni isaa maaliif dubartiin safuu beekti. Ani fulfaafanii miti kanallee akkuma kolfi jirus gaddis gidduudhaan hin dhabamu. Dubartiin amma luka ishii ol fudhachuu miti yeroo gara babargaatee teessu akkamitti qaanyeedha aadaa Oromoo keessatti. Garuu iyyuu dubartiin yeroo har'aa luka ol fudhattee akka harree quuftee yookiin akka farda quuftee godhachaa jirti. Silazii dhiirri qaaseffataa jira jechuudha. Bakka dubartii dhiirri sodaachaa jira jechuudha. Maaliif nuti of eeguu qabna jechuudha. Ijoolleen dubartoota luka ol fudhatinaadha jechuudha. Akka gorsaatitti seenan gorsa jechuudha. Luka ol fudhachuun aadaa Oromoo.
lukool fudhachuun aadaa Oromoo keessattis ta'e aadaa bakka biraattis ta'e aadaa saba kamii keessattuyyuu safuudha jechuudha. Dubartiin safuu qabdi, dubartiin ulfina qabdi, dubartiin kabaja qabdi jechuudha. Amma tuni akka ishee godhu ruuzii mana arabaa quuftee lukool fudhattee akka harree yookiin akka hinu ilmayyoo harrootaa yoo laabuccee eeddee quufteen godhattu akkas godhachaa jirti jechuudha. Amma ruuzii akkana ishee godhaa jira jechuudha. Gaafa biyya galtee immoo ruuziin kun yoo keessaa gad naqame daaraa harree daaraa keessa gangalatti fakkaatti jechuudha. Ammallee viidiyoon kun itti fufaa na waliin tura asiniin jedha. Amma muka jala naqeetii ijoollee 3 gullichaa godhee itti fayyadamee jira. Balaan buute ibidda aaffaa jira. Ajaa'ibuma kan bara kana viidiyoo dinqii argaa jirra. Oh my god. Viidiyoon kun baay'ee na kofalchiise. Maaliif ijoollee gullichaa 3 miti. Gullichaa 3 san akka namoota 3 kan akka gullichaatitti itti fayyadamee ibidda qoraan jala naqee bobeessaa jira jechuudha. Innaa viidiyoon kun har'aa kan akkatti nama bohaarsiisa. Viidiyoon kun isinitti tole laayik sheer koomenti gochuun na jajjabeessadha. Viidiyoo biraatiin illee isiniif anu jechuudha. Akka itti bohaartanis abdiin qaba. Guyyaa biraa hamman deebi'ee dhufutti nagaan turaadha na jajjabeessadha. Koomenti laayik gochuudhaan astaayitii illee yoo qabaattan iddoo rakkina qabutti jechuudha na gorsaa na deebisaadha. Guyyaa biraa deebi'ee dhufa. Ammasitti nagaan naa turaadha. Bye bye.